ijoolleen afaan jiran dhagaa rafaa bakka rafuudhaadha. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bilayya kee akka qaaliiwwan masaalkii rakka mooltan nagaa keessanii bakka rabbi nagaan olfatee wayitii kanaa sin gahe ta'essanii jira mara keessan bakka jirtootti nagaa faraabna rabbi sin irraa jiraatu. Jirtuu bakka naaf jiraattan. Dhugaa rabbi ijoolleen afaan jiran aan ijoollee maa dhufuu didan jedhee sa'aatiin jaagayeetumaan karaa laaluu tokko keessa giseen naqu mana asanitti dhufee jira burraan. Asantaan kasii kun duruu nuun tolle imimmaanuma keenya buusa yaake diraamaa asan dhufe keessatti namni baay'ee bo'aa maal akka ta'e hin beeku malee dhugaa rabbi gitee tokko sakkana burraan biyyaa ba'ee Dubaay naqee nutti deebi'e amma immoo himiin biyyaa baatee jirti jedhee bakka himiin jirtu sitti ni maanaaf isii qofa beekaa dhaqii jedhanii burraadhaan ani naquu jedhee mana abbaa kootii dhaquu ta'ee ka'ee dhaquu firoosisii barbaada. Sijjammaru tu dhugaa ta'e utuu firoosisiin guuttatinii ittiin himuutu dhuguma ta'e balaa nyaadhaaboo ijoolleen takka boossee bakka geessuuf malee soba dhugaa rabbi soba wayiin Addis Abaadhuma keessa jiran wayii Addis Abaa keessaa yoo baatan immoo walumaan baatan bakka jalatti viidiyoo waraaban ani hin beeku ani waa'ee isaan beeku bakka jala jiran jechuudha. Kanaafuu waa tokko iyyuu hin jiru isiniin jedhashi taraa manaa san dhufanii asan akkam kaameeraa qabee dhufee sila kottoodha sijjammaru nu maal goona jedhanii dhufanii kaameeraa qabee nutti himanii nu maal goona achumatti itti giqee bubbura amma isin amantanii amma burukkeen kun utuu himiin bakkee guyyaa lama bulte simmeedhee taa'attanii tuma isin aannan naa fiddanii nama nulleedha haa ta'u kaawwama hundaafuu rakkoon qabu rabbi kaayiriyaa godhadhaa du'aa godhaashi abshirummaa wanti tokko illee hin jiru dhugaa rabbi ijoollee wajjin jiru yookiin biyyuma keessa jiru yoo biyya keessaa Addis Abaa keessi koo akka biyya Arabaati mana algaa gaarii jira mana algaa babbareedaa jira bakka isinti viidiyoo waraabdu noormaali beekoo biyya baates immoo maafi mushkila kaan walii galanii malee beenuu naannoo faadha bakka burraan adda yoo dabarinuma dhaqa bartaraan mana isaa jechuudha. Isaa immoo firoosisiin fitannee yoo isin achi dhufuu malee jedha akkas taanaan guyyaa lama sadii nu akaanii jechuudha bakka maaliif jennaan namni burraan firoosisii fitatu malee yoo dhugaam hawaasaa taate rakkoon qabutu firoosisiin fitatu dhaquu danda'a yoo hawaasaadha immoo akkuma biyya biraatiin jettu ta'e biyya biraa ta'e waraqata barbaada akka inni jedhu mana abbaa fi dhaquu miti mana haadha fi dhaquu miti waan ta'eef kanaafuu sijjammar saba hundi keessan wajjin jirtani himiin isaati jirti burraan isaati jira asaan isaati jira Addis Abaa keessaa hin baane mana algaa kireeffatanii viidiyootti waraabdan sijjammar numa hin deemne jedhattiin shiftaan kun gaara dubbachuuf malee himiin kophaa deemte hin amanu hin taqabbalullee dhayaasan ati barreen gaddaas na boosifte baranas na boosifte abboo wallahi ati diraamaa dhufte yuuxanneedha wallahi diraamaa yuutuubii isaa seenee ilaaluu dhiisuun koo waggaa kanaatti yeroo tokko kakadheen nana naati dhadhaan ibidda buute yuun fuudhu abbaa amantaa fi tafa malee wallahi dhee gadheen keessa ba'e jechuudha abboo maraadhee waggaa kana jechumaan inni siniif hin jedhamu hundaaf waan tokko yuun jiru shi hojjeeffataa sana jedhaarratti kolfaa taphadhaa rabbi nagaa buusu lafa jarri jirantu rabbi jaraa eeguu ishiillee bakka isin jirtu rabbi si'atis kuu burraatilee rabbi hatis kuu rabbi nagaa haa buusu gara mataa jiraatti rabbi haa deebisu jabaadhaa immoo sabiskiraabii 300 galcha bakka kana malee naafatan 350 400 atumas karamiin hin ga'in.